Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Buddusee TV. Egaa Buddusee TV'n namoota garaagaraa dhiyeessuudhaani seenaa isaaniirraa waa xiqqoo buddisuun yookaan tajaajila isaaniirraa hojii isaaniirraa buddusinee kan ittiin isinii dhiyeessinudha. YouTube kanaanii namoonni baay'een akka barachaa jirtan nu barreessaa jirtu baay'ee isin galateeffannaa. Ammas subscribe godhuu, share gochuudhaani namoota baay'ee bira ga'u akkasumas immoo yaada keessan akka nu qoodan isin yaadachiisuu barbaanna jalqabumarraa garuu nagaa keenya hin daganne kanneen ardii Ameerikaa, Kanadaa, Awurooppaa giddu galeessa Austraaliyaa, Afrikaa keessa darbees Itoophiyaa, Oromiyaa keessa teessanii sagantaa kana karaa YouTube dhaggeeffachaa jirtan nagaa fayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Egaa akkuma yeroo kaanii guyyaa har'aas keessummaa nama guddaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Baay'een keessan tajaajilaan, baay'een keessan marsaalee hawaasaa irratti kallattii garaagaraatiin nama isin beektan guyyaa har'aa Raajii Saamu'eel Abrahaamii wajjin jira. Baga nagaan dhuftan Raajii. Baga nagaan dhufte. Akkam jirtu? Kamisha. Nagaan isiniif. Thank you. Akkamii dhandhamtaniittu waan kana? Namni nama irraa baay'ee mi'aa. Inni nyaamni? Abbaan qopheesse garuu beeruu hin dandeenye. Abbaan qopheesse leensii cuukkoo jedhamti. Cuukkoo kiiloo tokkoon akkasumas walakkaa isaa gadis qopheessuudhaani sagantaa garaagaraatiif qoris hin qopheessiti. Namoonni addana iskiriinii irratti argitan bilbiltanii fi nu qopheessi jechuu dandeessu. Ispoonsara sagantaa keenyaati. Baay'ee mi'a. Akkuma kanas immoo jaallattaniittu ni? Galatoomii. Egaa ajajuu dandeessu. Akkuma kanas immoo dargaggoonni hojii baay'ee hojjetan jiru. Isaan immoo short koodii lakkoofsa gabaabaa dijiitii 4 qabu 9664 irratti okay jettanii yoo ergitanii odeeffannoo waa'ee teeknooloojii bilbilli keessa yoo isin jalaati tabalashee yookaan manca'ee laaptooppii irratti barreessaa jirtanii bunni yoo itti namni akkamitti qulqulleessitu bilbilli haaraan maaltu ba'e teeknooloojii haaraan maaltu jira faashinii haaraan maaltu jira mee uffannaan jettanii yoo baruu barbaaddanii 9664 irratti okay yoo jettan odeeffannoo gahaa argattu isaanis immoo jajjabaadhaa warra nuun jedhan keessaa tokkodha. Egaa isaanii wajjin taane sagantaa eessaa fiddee eessaa argattee namoonni jettan hin dhibdanii Raajii Saamiin biyyuma keessa jira dhuguma na kabajjee waamicha al tokkootiin dhuftee sagantaa kanarratti keessummaa ta'uu fayyamuu keetii fi maqaa daawwattoota kanaatiin guddaa godheensi galateeffadha. Galatoomii gammeeko. Baay'ee ulfaadha. Galatoomii. Egaa namoonni baay'een waan ani ittiin jalqabuu barbaadu Saamu'eel Abrahaamiin jedhani yookaan immoo Raajii Saamiin jedhani. Saamii Giiloo jedhu eessaa dhufe maqaan kun kanarraan jalqabuu barbaadu. Giiloonni jedhu kuni eessaa ba'e? Galatoomii gammiyee waan na afeerteef achumaan Buddusee miidiyaas nan galateeffadha. Siinis guddaan galateeffadha. Namoonni baay'een akkuma jette Raajii Giiloo Saamii jedhu malee Saamii Giiloo jedhu malee Raajii Saamu'eel Abrahaamitti hin beekan. Akka kanatti guutanii gaafa maqaa koo himadhu Raajii Saamii isa kamiidha jedhaan jedhu Saamii Giilooti jedhu malee Saamu'eel Abrahaam ta'uu koo baay'ee warra keessa beekutu beeka malee namoonni baay'een hin beekan. Giiloonni kuni eessaa dhufe jechuufi ijoollee safaraa wajjin guddannee kuwaasii wajjin taphannutu naa moggaase. Tole. Amma namoonni Giiloo waan jedhamu kana akka waan gadii tokkotti waan xinnoo tokkotti akka waan qoshaashaa tokkotti haasa'u. Biyyoota garaagaraa keessatti jira amma Boorana yoo dhatte Giiloo jechuun maa jechuudha Gujii yoo dhatte Giiloo jechuun maa jechuudha asuma gara Shawaa Lixaa kana yoo dhatte Giiloo jechuun maa jechuusa ta'e si ibsu. Naannoo lixaa keenyaatti immoo Giiloo jechuun harreedha. Mitiire? Isa sanatti geessu dafa. Harreedha. Naannoo lixa Shawaa kanatti yoo fudhatte Giiloo jechuun nama jabaa
nama cimaa jechuudha. Nama cimaa Nama cimaa jechuudha. Gara Booranaatti immoo yoo dhatte giiloo jechuun sangaa kormaa cimaa isaa jechuudha. Achumatti iyyuu kan inni naa moggaa'ee fi cimina korraan kan ka'eeti. Ijoollee nan dabaddabaa safaratti bakka gulbetenyaadha. Sababii kanaaf naa moggaa'ee jechuudha giiloo jechuun. Abbaa humnaa wayii tokko turte. Ani kanan jedhu waa'ee kee yeroo gaafadhu waan gaarii iyyuu kaasta. Saamiini isa qaranga'aa tokko ture. Waaqayyo achuma waameedhu namoonni mee waa'ee sanatti innoo ishee nu kaasa. Ani naannoon itti dhaladhe naannoo Wangeelaati Boojjii beektaa. Cheerchima keessa maatiin qusachuma garuu naannoo mishiin hin jiru naannoo faranjoonni jira waan ta'eef badaa sagalee waaqayyootti qabamnee hin guddanne. Achumaan naannoo goldaa keessa beekuudhaan sagalee waaqayyoo keessa beekuudhaan bakka akkuma simpliitti ilaalla waan ta'eef mana waaqayyoo keessaa baane. Gara biyya lafaatti hin galee gara biyya lafaa baay'ee biyya lafaa keessa ture nan xuuxaa nan qaamaa nan dhugaan bulaa naman waraanaa jireenya baay'ee jibbisiisaa keessa ture jechuudha. Jireenya hamaa keessaati waaqayyo kan inni gara kanatti na fide. Jireenya hamaa mandara keessatti dhaladhe keessatti bakka karaa ani ba'e sodaatamaadha. Karaa ani ba'e. Jechuun baay'ee xarangaa rakkisaa ta'uu keessa. Baay'ee malee baay'ee gaafa dhufee ol isa dhumaa waldaatti amanayyuu waldaa mana keessatti dhaqee harka kaasee gooftaa fudhadhee hunda namanne hamma waggaa 2-3 fixetti. Dhuguma dhayyuu jedhanii. Namanne dhuguma iyyuu jedhanii. Waa saamuu dhufee jedhan waa fuudhuu dhufee jedhan shiftaadha waan hin ta'eef jechuudha. Makiinaan warasa koo makiinaan saamaa. Baatirii 5-6 bakkee dhaabeen makiinaa warasaa oola. Halkaniin jechuudha. Halkan waan namni dhaabate fakkeessitee baatirii garaagaraa hiitee. Baatirii hidhee. Qophaa koo jechuudha. Garuu carraatti mee Kiristoos gara kee dhufe sana yaadatta. Nama akkas abdiitti kutatame nama akkas xarangaa dhadhamu nama namni irraa baqatu kana mee ishee gaafa sanaa yaadadhu mee. Waan si ajaa'ibu waan cimaa tokko sitti mandaraan keessatti dhaladhe keessatti madaksee jedhama Boojjii Dirmajii keessatti. Waan ani hin raafanne tokkotu jira. Jireenya bakka duriyyummaa keessa ba'e jechuudha. Duriyyummaa keessa ba'e jechuudha. Mana dubartii tokkotu jirti. Dubartiin kun amma biyya Jeermanii jirti. Mucaa tokko wajjin dhandheetu mucaa gwaaddanyaa koota jechuudha. Halkan mana ishee cabse yeroo ishee waldaadatti guyyaa mana ishee cabsine keessummaadhaaf ittoo isheen ittoo hindaaqqoo hojjetatte xaqilallaasa mana keessaa jechuudha. Isheen keessummaa nyaachisuuf itti ittoo. Duriyyummaa keessa baane jechuudha. Kushiinaa ishee cabsine. Seenne ittoon daaqqoo isheen hojjetatte keessummaa hunda sassaabne wayyaatti naqanne jalaa fudhannee sokkine. Biddeen mana keessa jiru wanta jiru hundumaa jechuudha. Distii isaa gadi galagashine jechuudha. Fudhannee sokkine. Isa booda mandarri yaa'ee gaafa cheerchiidhaa galanii mandarri yaa'ee biyyi yaa'ee abaaruutti ka'an dhaganeechi. Wajjin nama dhufne nus. Warra abaaru wajjin. Warra wajjin abaaru wajjin dhufnee abaaruutti ka'an. Waaqayyo akka nama waan hin taaneef abaarsa sana gara eebbaatti nu naa geddareeraaf jechuudha. Wallaalummaadha waan an godheef jechuudha. Udimeedhaanis baay'ee xiqqoodha. Wallaalaadhas waan an ta'eef jechuudha. Beekumsa sagalee waaqayyoos waan hin qabneef. Anyway, gara mana waaqayyootti akka hin dhufe anaaf iyyuu gaaffiidha. Namni kamiyyuu hin amane jedhee takka na yaadu. Waan si ajaa'ibu gara si'a 7 wayinii galeen. Mana hidhaa wayinii isa. Seqallaalee miti mana hidhaa masa gurguddaa gimbiifaa. Gara si'a 7 wayinii galee. Poolis xaabiyaan immoo sila mana kooti kaa. Wayyaa fudheen gala poolis xaabiyaadhaa koo. Nan dhufa waan ta'eef fedheen kaadhe sokka. Beekta. Isaanis beeku atis beekta. Hin galu mi'a koo qodiroo koo fooxaa koo mana hidhaan kaadhe galaa. Hin galu mana deebi'een dhufa guyyaa 2 afaan buluka. Dirqama poolisiin na qabu taanaan katamaa keessatti poolisii rukutee dhufa. Poolisii ijoollee. Bakka mana hidhaa naaf suusii ta'e jechuudha. Keessa ba'e jechuudha. Manni hidhaa nama loluun suusii bakkasiin qaba jechuudha. Gaafa inni gara gooftaatti dhufu konfereensii guddaa tokkotu jira magaalaa Biilaa hin beektaa Biilaa yoo ta'e. Boojjii Dirmajii obboleettii keenya caaltuu tasfaa keenya namni tokko baay'ee wangeela lallabdi. Amma biyya Ingilizii jiru. Yes. Namni suni baay'ee nama cimtuudha. Nama waaqayyaan waaqayyo irra jirudha caaltuu jechuun konfereensii dhuftee lallabdi
lafti waldaan irra jiru tulluurra nummoo tulluu biraarra jira qaamaa jirra. Sagaleen hin dhaga'ama jimaata lallabdii qaamna nuyi kamisa qidaameen lallabdii qaamna nuyi ijoollee 5-6 taanee qaamna. Garuu keessa kooti waatu natti dhaga'ama tuman qaamuyyuu. Saboodanii Yihuudii ganama tuma ceenyee caatii qaamnu galgala cheerchiin naqaan jireen. Galgala cheerchiin naqa gaafan jedhu ijoolleen innatti kolfan namanni mara kan ta'e naan jedhanii. Namanni bakka. Waaqayyo garuu keedhee gaafa jimaataa isaa karaa ishee jechuudha. Amantoota waldaa boojii namoota gaafa sana turan jiru si gaafa nama fida bakkeedha waaqayyo. Nama hidhaa diinaatiin hidhamee jiru bakkeedha waamee fida. Siiquu kootii nan fida jedhe waaqayyo. Isheetti dubbate karaa ishee dubbate. Isa booda qaamaa ooleen galgala bakka keessa kooti deeminaan jedheen caatii machitti gateen kokaa koo shukkaara achitti gateen kuteen cheerchii dhaqee. Gaafan cheerchii dhaquu qaxxareem dudduuban ta'e fuulduruma nagee taa'e jette. Darbittee manatti. Darbeen fuuldura taa'e. Gaafan fuuldura taa'u namoonni daakunoonni qeessonni waldaa kee nama rukutuu dhufe sana se'an. Yookiin dubbii kaasuu dhufe sabooda nama 2-3 natti ramadan achi bakka. Amma ishee lallabdee fixutti. Natti ramadanii bakka. Gaafa argartu mucaan waaqayyoo dheengadda gaafa jimaataa jedheen dhufe laakunoo isa kanaadha jette. Profeesii ajaa'ibaadha. Ani waa'ee waaqayyoo hin beeku. Harka narra keesse achumattan gooftaatti amanee jireenyi koon geddirame yeroo sana yaada waaqayyo barootaaf naa qabu natti dubbatte jechuudha. Achumaanan waldaa kiristaanaa keessatti hafe barumsaan baradhee duuka buutummaan baradhee waldaa kiristaanaa keessattan kwaayiriitti dabalame akkasitti kanan deemsi jechuudha. Waaqayyoof galatu egaa tajaajiltuu wangeelaa caaltuu tasfaa tajaajiltuu waldaa naqqamteeti yeroo dheeraadhaa fi magaalaa Finfinnees dhuftee amma biyya Ingilizii jirti. Nama baay'ee wangeela barsiiftu waldaa biiftuu boolee keessatti nama baay'ee tajaajilaa turte nama baay'ee jaallatamtuudha. Yaadannoo guddaa kaafte maqaa waaqayyoo haa eebbifamu. Galatoomi caaltuun lafa jirtutti nagaan siif haa ta'u siin jenna addanumarraani namoonni kana argitanis nagaa keenya ittiin nuuf ga'a. Nama guddaa tokko yeroo sana itti lallabde kunooti saamiini. Saamiin sana booddee egaa tajaajila jalqabdee namoota wajjin wal arguutti kaatee keessattuu tajaajilli kee magaalaa Naqqamtee keessa ture. Waldaa Oromiyaa achis darbee gara waldaa Makaaneesii Naqqamtee keessatti tajaajila dinqii ture. Tajaajila yeroo sana ture akkamitti yaadattame? Tajaajila faarfannaatiin kan inni dhukayan. Tajaajila faarfannaati ture. Faarfannaa lakkoofsa tokko qaba. Garuu booda akka faarfadhu naan hin jenne. Faarfannaa albama tokko qabda? Faarfannaa albama tokko. Kana faabeettu daawwattoota. Faarfannaa jireenya malee waan jedhamu tokko. Yesuus jireenya kan jedhu faarfannaa albama tokko hojjedhe. Achira tajaajila faarfannaatiin tuman jiru gara tajaajila mul'inaan tajaajilu kennaa ayyaanaatiin tajaajilutti kanan dhufe tajaajila faarfannaarraan ka'eete jechuudha. Isaan dhuftee gara magaalaa Naqqamtee? Adellam. Tajaajiluma hafuuraatiin. Tajaajiluma hafuuraa keessayyuu faarfannaadhaan dhufte? Adellam. Kennaa tajaajila kennaa raajummaatti egan ce'ee booda kennaa ayyaanaatti egan dhufee booda gara Naqqamtee dhufe. Tole. Naqqamtee dhuftee achi jalqaba waldaa Oromiyaa dhufte. Waldaa Oromiyaa dhuftee sana booddee gara waldaa Naqqamtee dhufte. Waldaa Oromiyaatti tajaajilutti ka'ee booda gara waldaa Oromiyaa gara waggaa tokko tajaajileen gachii booda gara waldaa Naqqamteettiin isaan waldaa Naqqamtee gana fudhatanii achi dhaqee jechuudha. Gara waldaa Naqqamtee sagantaa fayyinaa guyyaa facaasaarra jiru jechuudha. Guyyaa facaasaarra sagantaa fayyinaa jiru sanatti tajaajiluun jalqabe jechuudha. Waldaa Naqqamtee guddaa. Egaa erga waldaa Oromiyaa keessatti darbees waldaa Makaaneesii Naqqamtee keessatti sagantaa facaasaa sanaanii tajaajila baay'eetu tajaajilamaa ture. Sagantaa fayyinaa guddaatu deemsifamaa ture ni yaadatte deema yaada yeroo sana yeroo ani yeroo jalqabaaf iyyuu achittan si arge. Achittan iyyuu si baree. Sana booddee immoo gara magaalaa Finfinnee dhufte. Gara Buraayyuu kana faatti waldaa bantee turte miti. Waldaa bantee turte mee waa'ee yeroo sanaa faa nutti? Tajaajilaan waldaa Makaana Yesuusii Naqqamtee keessatti tajaajile. Fi tajaajila waldaa Oromiyaa Naqqamtee waldaa Wangeela Oromiyaa Naqqamtee keessatti tajaajile. Tajaajila koo keessatti tajaajila ija guddaa qabudha. Tajaajila ittiin waaqayyo ittiin biyya na mul'ise ittiin kennaan tajaajila koo mul'ate iddoo kana lamaanitti. Ispeeshaalii asumaaniyyuu jaarsolii waldaa Naqqamtee baay'ee galateeffachuun barbaada. Makkaana Yesuus Naqqamtee namoota waaqayyoo
yeroo sana hojii intina hafuuraatti wal'aalaadhaan bilchina qabachuudha. Garuu wal'aanuma koo wajjin na danda'anii waldaa guddaa amma kana ga'u natti kennanii guyyaa facaasaatti sagantaa fayyinaa amma kana ga'u hooggane naan jedhanii hoogganee tajaajilutti ka'e jechuudha. Baay'ee bilchina sagalee waaqayyoo iddoo sanatti fudhadheen guyyaa har'a ga'u kootiif intinaa guddaadha jechuudha. Beekamtii guddaan kennaaf jechuudha. Haa ta'u baay'ee gaarii naannoo buraayyuutti tajaajila kee ture sana. Ilaa amma waldoota iddoo akkasii yeroo jennu Oromiyaa keessa biyyoota garaagaraa itti deemtee tajaajilaa turte akkuma jirutti. Waldoota garaagaraa iddoota garaagaraatti waamamte. Garuu isa naannoo buraayyuu ture sana akkamitti yaadatta? Naannoo sanas tureera. Namoonni baay'eenis immoo achitti si beeku. Isa sana kaafnu. Naqamteedha qattitaa kan ba'een dhufee buraayyuu galee. Buraayyuu gaafa galu buraayyuutti waldaa hundeesse. Naqamteetti waldaa hundeessineen waldaa guddaa keessan ture. Buraayyuutti dhufeen waldaa hundeesse. Gaafa buraayyuutti dhufee waldaa hundeessu yeroon sun yeroo hamaa ture. Baay'ee yeroo hamaa ture kumaandi poostiitiin. Safaran itti waldaa hundeesse haayiskuulii biraa. Haayiskuulii jin fuulla. Gaafa waldaa hundeessinu ayyaanni waaqayyoo jira. Sabii kun immoo waldaa biyya sanatti yeroo sana waldaan hin baay'anne. Ayyaana kana hirmaachuudhaaf uummanni akka malee galagalee yaa'e. Akka malee gaafa galagalee yaa'u lolli ka'e anaa fi warra mootummaa gidduutti. Anaaf warra mootummaa gidduutti gaafa lolli ka'u warri mootummaa dhufanii haayiskuulii bukkeedha waan ta'eef waldaa kana kaasuu qabda malee. Ani immoo hin kaasuu hin jedheen. Kaasuu qabda ni kaasuu hin jedheen. Kaasuu qabda ni kaasuu hin jedheen. Isa gidduutti kumaandi poostiin labsame. Gaafa kumaandi poostiin labsamu konfireensii guddaa tokko qopheessa jechuudha buraayyuutti. Konfireensii sana gaafa qopheessinu nakka dhadhee alaabaa Itoophiyaa qabeen alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabeen lamaan isaanii jechuudha. Yeroo sana alaabaa adda bilisummaa Oromoos alaabaa mootummaa Itoophiyaa kanas qabeen kadhadhe. Gaafa kadhadhu uummanni baay'ee bal'aadha yoo ta'e qaamni mootummaas jira qaamni kaamis jira. Eegguu sana gaa ulfaataadha kana gochuun lubbuu kiyya irratti murteesseen godhe. Alaabaan abaa'oo kuni biyya kana keessatti hin dhufaa hin mirmirfamaa jedheen uummata sana irratti dubbadhe jechuudha. Gaafa kana yeroo sana natti dawwalanii eessa jirtanii nan baheen baqadhe jechuudha. Yeroon sun ulfaataadha waan ta'eef borumtii masaa dhufanii waldaa sana jechuudha. Oraaliidhaan halkan jechuudha. Oraaliin lamaan waan bareetuu nan bisin. Kiiboordiitu nan bisin. Waan hundumaa jechuudha waldaa sana keessaa guuranii halkanii diiganii jechuudha. Qorqorroo maaloo diiganii fudhatanii sokkan jechuudha. Sana booddeedhaa kan amma waldaa tajaajilaa jirtu waldaa ammatti hundeessitee ittiin tajaajilaa jirtu eessadha Adaamaatti. Isa booda gaa egaa waldaa sana diiganii booda naan mana hidhaa na galchanii mana hidhaa keessatti hidhamee akka malee gara guyyaa 20 walii hidhamee jechuudha buraayyuutti. Isa booda kumaandi poostii sana keessa ganna lakkisanii waldaa deebiseen waldaa biraa hundeesse jechuudha achumatti. Buraayyumatti waldaa biraan hundeesse waldaa sana fuudheen warra Beetel Makaana Yesuus Beetel Itoophiyaadhaaf kenne jechuudha. Isa booda waggaa 2 booda nan ba'e gara Adaamaatti. Gara Adaamaatti nan ba'e jechuudha. Amma namoonni tajaajila Raajii Saamu'eel Abrahaamiin hirmaachuu barbaadanii eessa jedhanii dhufu fakkeenyaaf waldaa eessaatti tajaajilaa jirta? Amma waldaan hundeessetu jira. Waldaa Beetel Shalom International Church magaalaa Adaamaa naannoo Boolee addabaabaayii Waaqoo guutuu irra jiru jechuudha. Naannoo sana. Haa ta'u baay'ee gaariidha. Wantoota baay'een waa'ee tajaajilaa isaanii yeroo ka'u namoonni gaaffiitti uumamu. Namoonni beektasa kanaatis. Namoonni tokko raajii sobduudhaan dheedu. Fuulumaa fuulatti lakki naannoon tajaajila isaa hirmaannee irraa inni raajii waaqayyoo kaaseedha namoonni jedhan immoo jiru. Tajaajila ija qabuun tajaajilee beeka namoonni jedhan immoo jiru. Waa'ee kanaa maal jettee? Raajii sobduudha lakki inni raajii sobduudha namoonni jedhanii falman jiru. Isa nan argadha nan dubbisannaan inni raajii sobduudha naan jedhani. Siigalee jedhamti. Uummata dura jirra gatii ta'ee fi qulqullaa'uu qabalaa wantooti tokko kiliirii gochuu qabnaa fansee gaafadha. Waa'ee kanaa maal jetta? Namni waan itti mul'ate haasa'a. Gaafa haasa'u waan itti mul'ate haasa'a. Inni raajii dhugaadha jedhus waan argee haasa'a. Raajii sobaadha jedhus waan itti mul'ate haasa'a. Ani garuu akka ofii kootiitti
waan an of beeku jechuudha. Eeyyee. Namoonni tokko tokko waan irraa ka'anii saamiin raajii sobduudha, raajii dhugaadha jedhanis qabu. Isa kanaan isaanumaaf an dhiisa. Ani garuu akka ofii kootiitti Waaqayyo akkamitti na dibee? Waaqayyo eessaa na kaase? Gaafa na kaase Waaqayyo maal godhee akkamitti na dibee? Eessaan na dibee? Raajummaa kana eessaan fudhadhe? Isa jedhu an ofii koodhaa Waaqayyo hojii waan an beekuun qaba. Waaqayyo hojii waan an beekuun qaba. Namoonni tokko tokko ajandaa dhuunfaa sirraa qabanii karaa ayyaana keetti, karaa tajaajila keetti fidu. Ajandaa dhuunfaa keetti. Ani saamiidhaa fi ayyaanni kiyya tokko miti. Fakkeenyaaf wanna dhuunfaadhaan asitti balleesse, wanna dhuunfaadhaan asitti balleesse ayyaana kee wajjin walitti hin qabatu. Namoonni tokko tokko wanna dhuunfaadhaan anaa wajjin wal dhaban, wanna dhuunfaadhaan anaa wajjin walitti fidanii ayyaana kootti fidu. Sigalee namiti? Kun immoo sirrii miti dogoggora. Amma namoonni keenya kaaraakterii namni tokko yookiin amalli namni tokko qabu ayyaana isaa wajjin tokko miti walitti hin hidhatu. Ayyaanni gubbaadhaa dhufa. Ayyaana Waaqayyootu kenna. Dibata Waaqayyootu kenna. Amalli immoo kan abbaa ofiiti. Fakkeenyaaf anaaf ati wal taphachuu dhiisuu dandeenya. Sababii ati ani siin taphachaaneef ati saamii raajii sobduu jechuu hin dandeessu. Egaa amalli yookaan immoo waan ati karaktereetti agarsiistu ayyaana Waaqayyoo sana dhoksuu danda'a. Gaarummaa argisiistu immoo nama dibata hin qabne iyyuu gaarummaan isaa kiristiyaanummaan isaa ittiin mul'achuu danda'a. Karaktereetti jette kuni dhuguma. Namoonni kana maaliif jedhu bakka tokko tokkotti yeroo tajaajilaaf deemanii raajii isaan fidanii waan isaan uummata ajajanii waan isaan godhanii mallattoo nama raajii dhugaa dubbatu tokko miti. Akkuma tammaa amalaan jette. Fakkeenyaaf jedhu laa. Sigalee rabbi. Iddoo tokko dhaqaniitu qarshii hammanaa hin fiddu taanaan hin duuta jedhu. Saba walitti qabame. Sigalee rabbi. Qarshii akka kanaa hin fiddan taanaan akkas taatu jedhu hin yaaddessu namoota. Waaqayyo namoota fayyuudhaaf gara kana dhufanii akkamitti akkasitti sodaachisaa jedhanii gaaffii gara faa kaasu. Waa'ee kana maali? Waaqayyo si haa eebbisu. Yaada bareedaa kaafte amma. Amma namni tokko raajii dhugaa ta'uusaaf raajii soba ta'uusaa maaliin madaalama? Tokko sagalee Waaqayyootiin madaalama namni. Gingilchaa sagalee Waaqayyoo keessa ba'a. Amma namoonni tokko tokko raajii sobduudha. Amma ispeeshaalii raajoonni amma jiran baay'een isaanii raajii sobduudha. Akeelee raajii sobduudha. Akeelee isaa raajii sobduudha jedhu. Kuni akka macaafa qulqulluutti evidensii maalii qabda? Evidensii maalii qaba? Namni of ilaaluu tura jedha jechuudha. Fakkeenyaaf abaluudhaan amma raajii dhugaadha yoo jette gingilchaa macaafa qulqulluu keessa baafte moo? Abaluudhaaf raajii soba kan itti jettu gingilchaa macaafa qulqulluu keessa baafte moo? Namni hundumtuu kan inni ittiin madaalamu dubbii sagalee Waaqayyootiin. Amma namoonni tokko tokko akkaataa tajaajila kootiitti natti mufachuu danda'u. Akkaataa tajaajila kootiitti jechuudha. Akkaataan tajaajila kootii sun gaarantii dibata kootii miti. Gaarantii dibata kootii miti jechuudha. Akkaataa tajaajila kootii. For example amma namoonni tokko tokko yeroo konfereensii deemanii raajii saamiin fa'aa akkas jedhu akkasitti birrii namarraa fuudhu akkasitti maal godhu akkasitti kana godhu. Wanni qabatamaan namni dubbatu hin jiru. Ebela beluuraa dhageera. Anamma akka dhuunfaa kootiitti jechuudha. Akka nama dhuunfaa kootiitti. Namni guyyaa tokko morma isaa qabee birrii irraa fuudhee beeku hin jiru. Garuu amma gaa wantichi akka boriftaan anaanis siinis nu gaafachiisne fakkeenyaaf namootaan waadaa galaa jettu. Jedhu jedhani. Siigalee ramti. Waadaa galaa. Namoonni amma sodaataniifaa waadaa galu. Sana booddee birrii sana saba duratti waadaa galanii yaaddoo isaa afaan namni faddeessifaa jira jedhama. Birrii sana eessaa fideen kaffala. Jireenyuma isaa jiraata uummanni kun. Kan inni rakkinni siyaasaa jira, rakkinni qaala'insa jireenyaa jira, wanti baay'een jira kan rakkina hawaasi kun keessa jiru. Waadaa galaa fidaa Waaqayyoof kennaa mala garaagaraa fayyadamu. Amma sababii kamiyyuu jiraatu lafa onaarraa garuu hin ka'u yoo waa jiraate malee sababii yoo jiraate malee akka ammatti jette immoo ayyaanni Waaqayyoo jira amalli kaleessa ati kaafte suni bakkee ture suni yeroo mana Waaqayyoo keessa dhufte hin hafne
Jiramti mana waaqayyoo keessa dhufee kaaraakteriin sun si duukaa dhufee ayyaanuma waaqayyootu dabalatti immoo amaloota dhiifte sana hin qabdu fakkeenyaaf wantoota namootatti wacuu namoota dheekkamu namoota dha'uu sana namni dursi sodaatu jechuudha. Amma nama waaqayyoo ta'e sitti baqatamu sirraa baqata. Basaanan si gaafachuu barbaade. Yaa inni immoo amallee biyyi lafaa mana waaqayyoo keessatti hin hojjetu. Takkaas hojjechuus hin danda'u. Nuti uumamaa haaraadha. Erga Kiristoosii Yesuusiin fudhannee nuti uumamaa haaraadha. Garuu amma namoonni tokko tokko waldaa kiristiyaanaa fakkeenyaaf waldaa kiristiyaanaa amma dur yeroo baadiyyaa deemu amma namoonni baay'een kan isaan irratti maqaanaadhaan raajii saamee biriinuu saamee galee. Dhageessan beektu argate. Raajii saamee biriinuu saamee galee. Biriinuu kaa fuudhee sokkee. Anamma dur gaafan waldaa baadiyyaa deemu utuun manaan ka'ini waldaan jaarsolii waldaan naa dawwalti. Utuun manaan ka'in naa dawwalu fakkeenyaaf gaxarii tokko waan deema ta'e. Maal ajandaanis konfereensii qopheessitanii jedhaan jaarsolii waldaan. Konfereensii ajandaan nuti konfereensii qopheessine yookiin mana jaarreedhu yookiin kiiboordii binneedhu yookiin maaloo jenneedhu yookiin kun ajandaa maaliiti? Ajandaa birriiti. Kan isaan ittiin na barbaadaniif maali birrii kan funaanuufidha. Malee waaqayyo dibata akka nuu kennu hidhaa keenya akka eegu waan akka keenya hin jedhan. Si gala miti bakka dhimma fundraisingidhaaf isin barbaanne jedhu dawwalanii. Garuu isuma sana immoo parsantii ammanaan alaattu parsantii ammanaa fudhannaa jedhanii faan dubbatamaa jedhan. Nan fixa amma bara si'anaa jechuudha. Bara si'anaa waldaan kiristiyaanaa kan isheen ittiin agalgaa'ee madaalaa jirtu ayyaana isaatiin miti. Birrii fuudhuu danda'a. Hin danda'a birrii fuudhuu sabarraa. Sooressarraa birrii fuudhuu hin danda'aadha. Kan isheen barbaaddu waldaan. Malee namni kun hidhaa namarraa hin hiikaa, hin lallabaa, hin barsiisaan jettu. Hin danda'a birrii fuudhuu. Amma sitti ni malaggeef dur yeroon baadiyyaatti waamu jechuudha. Kan irratti baay'ee maqaan kun dhaamaa ture. Waldaan kiristaanaa gaafa na waamtu warra naadasina siraataan naada walan nannaqa. Ilaa nuti ajandaa kana qabna. Akkatti nu tajaajiltu barbaanna. Wanti tokko iyyuu hin barbaannu. Kennaa kee duwwaa barbaanna. Warra jedhanii tajaajileen sokka. Gaafa achiiti tajaajila uummanni gammadee biyyi yaa'ee lafti yaa'ee jedhu dhufaniitu ajandaa kan yeroo maal jedhu sanbata guddaa ganama dhufanii raajii sabii bal'aan kun yaa'eera. Akkasumatti gadhiisuu hin qabdu. Maal goona ree saba kanarraa birrii nuu fuudhuu qabdaa jedhu. Amma gaa dubbii kaaga asirratti. Si galamati? Egaa inni sun haa ta'u. Nan fixaa. Saamii koo dheeressuu wantoota baay'een sii kaasa gati ta'eefi gara jaarsolii waldaa gara geggeessitootaa yoo deemne isaan amma koree yeroo sana turedha. Yookaan immoo tajaajiltoota yeroo sana turedha. Yeroon isaanii gaafa turu irraa bu'u. Yeroo isaaniitti waa hojjetanii darbuu barbaadu. Akkatti mana ijaaranii kiiboordii bitanii saawundi siistemii bitanii deemuu barbaadu. Mitiire tajaajilli saamii garuu itti fufa. Waamichi waaqayyoo ayyaanni waaqayyoo garuu sun itti fufuu qabu. Sabi beela'ee dheebotee hafuura waaqayyoo dheebotee dhufe kun tajaajilamee deemuu qaba. Isa kana yeroo hundumaa isaantu gaayidii isin godhee gootumoo isaanuma hordoftanii gootumoo akkanuma gootanii saba kana tajaajiltanii deebii ture. Attamee tokko utuu geggeessaa waldaa jiru utuu abbaan waldaa sana hoogganu jiru attamitti dabartee kana gootaati. Ajandaa kan sitti dhiyeeffatu koo isaaniidha. Sitti dhiyeeffatu koo ajandaa. Ilaa ajandaa kana qabna irriina kana qabna. Sabi kun immoo baay'ee. Erga waldaan jedhee maaliif saamiitu fudhatee deemedha maree. Dhaggeeffatu gaasitti. Kanan kaasuu barbaada laa ammanii amma dheeburuus hin himini. Adduma baasee deebina. Edgar inni itti buunee buruuksine. Nan fixa kaa. Amma iddoo baay'eetti kaa amma kun. Biriin uummata kanarraa hin funaanamame saamiitu fudhatee sokkee jedhu. Fudhatee bade mootoriidhaan fa'aa fudhatee sokkee makiinaadhaan fudhatee sokkee jedhu. Biyya tokkotti sitti hima naannoo bulloo bashee biyya jedhamutti. Qidaameerra. Gaafa qidaamee kana konfereensii guddaadha. Uummanni inni kaan sangaa gurguratee jira, inni kaan waalqoo fudhatee jira, inni kaan maal gurguratee jira, birrii kana konfereensii guddaadha istaadiyeemiidha. Dhufee dhaabate uummanni kun. Gaafa dhufee dhaabatu qeesiin dhufee gurra kottaasee saba kanarraa birrii funaanii naan jedhe. Tajaajilaan jiran hafuura keessa galee fidaa birrii gaafan jedhu xaqilaallaan akka sangaa gurguretti akka waalqoo fudhatetti fidee tuulee achi. Lafa naqe birrii. Madaabaraa shammuu madaabaraa jetta. Lafa tuulame birriin gaafa kana birrii lafa tuulamuu jarree fudhatanii sokka. An tajaajiloota ka'e. Sanbata guddaan tajaajillee dafinoo gaafa tajaajillu ammi warri waalqoo fudhate inni sangaa gurgurate iyyaa dhufe uwwedhe. Deebi'ee dhufe mataatti sammuutti deebi'e. Uwwedhe waldaa bukkee.
Jarri dhaggeeffadhu. Arris waaqayyoodha guyyaan sunis waaqayyoodha. Jarri anaa birrii kuma kudhan naa kennan. Tajaajilaan maqaa isaa dhabuun barbaade faarfattoota nama nan duukaa jira. Isaaniifis birrii kuma kudhan kennaniif. Garuu nuti hin sokkine makiinaa nuu kennanii. Jarri warra iyyaa jiru sana ofirraa baasuudhaaf maal jedhanii isaantu fudhatee sokkee. Birrii walitti qabame sanaan garuu tajaajilli waldaa geeddaramsi jira waldaa sana keessa. Hin ijaarame waldaatu ijaarame. Egaa haa ta'u isa kana akka ammati jettee gaafa sanas waaqayyoodha har'as waaqayyoodha jechuudha. Sabni kunis beeka namoota baay'eetus beeka iddoo baay'eetti wanti kun ta'eera keessumaa birrii wajjin wal qabatee baay'ee ka'a maqaa keetti. Kana faadha. Saamiin raajii sobduudha akkasii jechisiisu tokkos immoo isa kanadha. Kanaafiyyuu waltajjii kanarratti gaafa ol agarru isa kana haasofnee adda ba'uu duwwaa miti. Sheegaleeramti gara booddeetti waan itti deebi'u qabaata. Garuu inni kun wanta ifadha atis beekta uummanni kunis beeka. Inni kan biraan raajii sobduudha akka namoonni siin jedhan godhu qorateetu raajaa. Waa'ee namoota fakkeenyaaf konfiraansii tokko yoo dhufe sagantaa tokko keessa sooressi eeyoodha eenyutu jira abalufaa eenyu jedheetu qorataniitu raajuu. Isa jedhu kana fakkaasan amma waa'ee ayyaana waaqayyoo dhiisaniitu isaan bakka namoota beeku namoota irraa fuudhanii namoota waa godhan beeku qoratanii raajuu jedhu waa'ee kana uumaa jetta. Inni kun iddoo tokkotti ta'uu danda'a. Namoonni tokko kana gochuu godhan hin jiran jechuu hin danda'an. Jiraachuu danda'u. Garuu ani kennaa dibata waaqayyoo riilii isaa fudhatee kan ba'e raajii keessa tokko anaadha. Profeet raajii waaqayyoo sirriitti dibeedhaan. Kanaaf namoonni hedduun raagaadha. Namoota ergaatti mee hedduun milkaa'aniiru. Namni saamiin ergaa natti mee naan taane jedhu yoo jiraate dhufuu danda'a. Dhuguma sitti nima. Hamma kanatti afaan guuttee jabu. Hamma kanatti jechuudha. Namni raajii saamiin ergaa natti mee naan taane jedhu yookiin dhimmichaaf qalbii diddiradhaa yookiin immoo namichumaaf irra deebi'ee gadhaadhaaf. Hamma kanaatti konfiidensii qaba jechuudha. Hamma kanaatti sirriidha. Itoophiyaa keessatti Oromiyaa keessatti namni waaqayyoo dibe'anaadha. Amriili. Hamma kanaatti iyyuu. Itoophiyaa keessatti dhageessaniitu. Kanaaf iyyuu. Garuu saamila. Kanaaf waaqayyoo irraas ofii koorraas amanamummaa guddaan qaba karaa kana. Waaqayyo na dibuu isaatiif jechuudha. Waaqayyoo fagalata. Anis amma kanan si waamee farra teenyee haasofnaa kanan jedhee dhugaa baay'ee namoonni haasa'an irraa waa tokko qoodnaaf jedhe. Egaa erga ani qoradhee hin raaju waaqayyotu na dibee dibameen namootatti ergaa dubbadhaa. Namoota kanaaf immoo baay'ee isaaniif raawwateera. Namni ergaan kun naaf hin raawwanne kan saamiin natti dubbate jedhu immoo haa dhufu qalbiin diddiirradhaa yookaan immoo irra deebi'een kadhadhaa feetu baay'ee gaarii. Namoonni kan biraa garuu waan ittiin ammas si dabalatee raajota kan biraa maqaatti dha'an jiru. Mallattoo isaan sila jedhan keessaati. Utuu dhuganii, utuu ejjanii, utuu sobanii, utuu wanta garaagaraa godhaniitu raajuu tajaajiluu jedhu. Tajaajiltoota baay'eedha. Waa'ee kanaa maal jedhu? Biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa kana keessatti wanni tajaajila karaa hundumaa badeera. Amma namoonni raajii sobduuf raajii dogoggorsituu adda baafatanii wallaalan. Raajii sobduun ikkoo hin dhufne. Akka sagalee waaqayyootti. Raajii sobduun warra ganaa milikkita gurguddaadhaan dhufanidha. Warra macaafa qulqulluu gooftaa Yesuus jedhe. Yesuusiin fakkaatanii ani Yesuus jedhanii warra dhufanidha. Warri amma jiran garuu raajota dogoggorsituudha isaan. Wanta amma jiru jechuudha. Fakkeenyaaf amma konfireensii tokko deemu sallaayii ergatu. Magaalaa tokkotti. Sallaayiin naqaan sallalaa namichaaf televezyiinii silkiidhaan ergaa fi sallaayiin guyyaa lama guyyaa sadiichi tura. Namichi tajaajila. Kana kan godhan jiru. Kan qorichaan illee tajaajilan hin jiru. Biyya kana keessa jechuudha. Qorichuma godhatanii jechuudha. Qoricha bitatanii. Sudaanii Gibxii deemanii jechuudha. Hamma kanatti jira jechuudha. Garuu isaan sunis ani raajii jedhanii saba fuuldura dhaabbatanii maqaa waaqayyootiin tajaajilu. Sirriitti malee. Hin beektu iyyuu malee. Raajii kan si godhu koo maqaa namaa waamuu miti. Maqaa kee xonqaa'ee nu sitti qaallichaa bira yoo dhatte maqaa kee harmee kee abbaa kee obbolaa kee sitti maqaalluu bira yoo dhatte haadha bayyii bukkee yoo dhatte tokko lamaan sitti miti waa'ee kee. Kana miti amma inni dhugaan jechuudha. Inni dhugaan waaqayyo koo tajaajila keenya caalaa jireenya keenya barbaada. Isa barbaadala. Wanta ani gara dhumaatti sii kaasu yookaan itti deebi'u tokko isa kanadha. Kanaafidha laasa isa sila siin jedhe dhugaa hataa waliin akka mateetti kana qorichaan lammaffaa immoo warra duraan dursanii dhaqanii basaasan namoota ergachaa. Amma warri waaqayyo dibe warra kanaatiin kan isaan dhokatan warra waaqayyo dhugaatti isaa waame. Tajaajila waaqayyo dibe jira. Tajaajila waaqayyo waame jira. Tajaajila waaqayyo dhuguma ayyaana irraa qabu jira. Warri kuni tajaajila akkasiitiin dhokatan.
Amma waldaan kiristaanaa koo tajaajilaa dhugaaf tajaajilaa kana irratti hojjechuu tura jira jechuudha. Egaa ilaa amma namoonni kanaan burjaaja'aniitu uummanni Yaa. raajii Saamu'eel Abrahaamiin jara sanatti dabale. Yaa. Egalee irratti warra sanatti warra tammattu kanatti warra sobduu warra waliin nooftuu kanatti dabaleetu namni achi keessa jiran ni seene. Isa kana calalladhee tan si waameen har'a. Amma namoonni baay'een biyya Itoophiyaa keessatti amma yeroo jalqabaatiif maqaa waamee namni tajaajilu jalqabee ana. Maqaa waamee. Maqaa namaa waamee namni tajaajilu jalqabee ana. Biyya kana keessatti jechuudha. Eenyu nu gaafadhu. Namoonni hedduun kan isaan dibata kana irratti argan anarratti. Garuu ani namni hundumtuu jalqabe hundumtuu tajaajila kana. Inni kaan wayyaa saamiin ciniineedha. Inni kaan saamiitu naa kadhateedha. Inni kaan kanan ta'e jedha. Inni kaan miila saamiitu na rajjateedha. Inni kaan kana booda nan dhiiseen annaa jechuudha. Naa geddariin jedhe Waaqayyoon. Daayimeeshinii tajaajila koo geddariin jedheen. Si gala miti? Wal dabalallaqee jechuudha. Namni hundumtuu dudduuba keessi qoratee achisi ba'ee tarfaasaadha badhaasaadha siin jedha. Dhufee. Qoratee haa ta'u inni kan biraan immoo baay'eema kan namni ittiin sila kaafne irratti raajota sobduu akkasumas isinis maqaa dha'u jaalala horii qabuu jedhu. Baay'eema jaalala horii qabu. Bakka horii ari'u. Sabis yoo dhufee tajaajila isaanii caalaa horii fidaa jedhu. Raajonni sobduun keessumaa amma Oromiyaa keessa jiran afaan Oromootiin haasofna gadi ta'ee fi isaantu dhaggeeffata tan akka kanatti kaasa. Jaalala horii qabuu jedhu waa'ee kana maalitti jaalalli horii baay'eema. Alaa waa tokko sitti immoo anamma kanan isa dhumaa sitti immoo waldaa baname tokko nama raajii dhofiin jedhe tokko sagalee Waaqayyo qoraa ilaalaa jedha. Mitiire? Qortee ilaaltee dhaquunsi gara dhimma keeti. Gaafa eegadhattee booda jechuudha. Fakkeenyaaf waldaa tokko keessatti namni shugguxii sitti qabee zayitii biti isin jedhu hin jiru. Namni shugguxii sitti qabee birrii kenni isin jedhu hin jiru. Kennuu dhiisuun ga'ee keeti. Namachitti nama ajjeesu namachitti nama lolu hin jiru. Kennuu dhiisuun ga'ee keeti. Sirriitti jaalala Kiristoos caalaa jaalala horiitu ka'ee jira amma bara seenaa waldaa keetti. Namni waa'ee Yesuus lallabaa jiru hin jiru koo. Waa'ee mana jaarraa, waa'ee lafa binnaa, waa'ee kiiboordii binnaa, waa'ee miidiyaa bannaa, waa'ee televezyiinii bannaa malee waa'ee Yesuus hin dhufaa eessatti dhagaan jirtu waldaa kamittiyyuu. Hafeera kun namni lallabaa jiru hin jiru. Dhufaatii Yesuus lallabamuun hafeera waldaa keetti. Bakka. Garuu akka nama waldaa geggeessu akka nama raajitee biyya kana keessa tajaajilaa jiru tokkotti yeroo hundumaa Yesuus Kiristoos akka deebi'ee dhufu yaadachuu lallabuu hin qabnu. Sirriitti qabna malee. Kun immoo gubbaadhumaa gadi jalqabe. Fakkeenyaaf dhaggeeffadhu waldaa kiristaanaa keessatti gurgurtaaf birtaanii sagalee Waaqayyootiin hin madaalamu. Seera Waaqayyoos miti. Waldaa kiristaanaa keessatti waa gurguruun waa bituun namni jaalala isaatiin garuu hojii wangeelaa deeggaruu danda'u ture jira. Jaalala isaatiin. Si gala miti? Ammoo waldaa gurguddaa keessatti yoo ilaalte buqqee gurguru, dhadhaa gurguru. Achii dhufe waa gurguru waldaa kiristaanaa keessatti. Carataa dhameenni gurguramu. Asitti buqqee gurguru, handaaqqoo gurguru. Waldaa mana Waaqayyo Gooftaa Yesuus Kiristoos mana isaa keessa gadi yaase warra bitan warra gurguran. Achumaa dhufe jechuudha zayitii gurguruun iyyuu. Akka sanaatti dhufe. Egaa amma kanaaf jaalalli horii guddateera. Iddoo garaagaraatti karoorri waldaas kallattii wangeelaa dhiisee kan biraa qabate. For example sitti nima dhaggeeffadhu. Gaafati kun gurguruun maalodha jettu waldaan kiristiyaanaa kun lafa bitaatti siin jedha. Ajandaa qabdi waldaan siin jedha. Mana jaaraa jirraa siin jedha. Fakkeenyaaf waldooti ministirii banaman kuni fandiin qaban uummatuma isaaniiti. Kan isaan irraa fudhatan jechuudha. Kan isaan irraa fudhatanii tajaajilan jechuudha. Namni tokko garuu dhaqee tajaajilamee ba'utu jira malee dirqama birriin harkaa fuudhanii namni jedhu soba dubbiiti. Egaa kabajamtoota daawwattoota sagantaa kanaa egaa Saamii wajjin yeroo gaarii dabarsaa irra raajii Saamii wajjin namoonni baay'een keessanii tajaajila isaatiin beektu namoonni baay'een keessan marsaalee hawaasaa irratti beektu ijoo dubbii nuun amma ittiin kaasnee namoonni isa beektanis immoo jirtu Saamii waan tokko gaafachuun barbaada. Namoonni tokko abbaa hafuuraa qabu. Abbaa hafuuraa kooteedhanii dubbatus. Tokko fageenyumatti biyya sana namni jiru namni maqaan isaa beekamaan tokko abbaa hafuuraa kooteedha. Saamiin tajaajila isaa kanaaf amma dibata Waaqayyo irra kaa'e kanaaf nama dhaqee wajjin haasa'u nama inni na gorsa jedhu yookaan immoo nama inni abbaa hafuuraa kooti jedhu jira. Namni nama fakkaachuu danda'a. Fakkeenyaaf Phaawulosi ani Yesuusin nan fakkaadhe isin immoo ana fakkaadhaa jedhe. Namni nama fakkaachuu danda'a. Nama moodelii ta'e nama gaarii tokko. Fakkeenyaaf amma
Qananiisaan Hayilee fakkaatee Hayilee jaallatee akka Hayilee ta'uu danda'a. Xuruneeshiin immoo Daraartuu jaallatee akka Daraartuu garuu dheebuu nama tokko irraa qabduun nama sana fakkaachuu dandeessa. Nama tokko fakkaata. Garuu abbaa hafuuraan jedhamu kuni sagalee waaqayyoo wajjin wal dhiita. Walitti hin dhufu abbaa hafuuraa. Fakkeenyaaf abbaa hafuuraa jechuun abbaan hafuuraa keenya waaqayyoodha. Nama biraa ta'uu hin danda'u. Barsiisaan keenya, gorsaan keenya, macaafa qulqulluu, Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluuti. Abbaan hafuuraa keenya jechuudha. Namni kamiyyuu nama tokkoof abbaa hafuuraa ta'uu hin danda'u. Garuu egaa ammanii kanaa sanaa keessa lixee haasa'uun barbaadu namoonni tokko tokko garuu tajaajiltoota beekamoo fagoo jiran isaan abbaa hafuuraa kootee utuu dhaqan iyyuu hin argin utuu wajjin waliin argin yeroo haasaa waltajjii irratti abaluu abbaa hafuuraa kootee simatama argachuuf jecha. Siigalee namoonni biyya kanaa televizyiinii qaban tokko tokko kan afaan Amaariffaatiinis afaan biraatiinis tajaajilanii abaluu abbaa hafuuraa kootee jedhu. Namoonni baay'een kan jedhan jiru. Fakkeenyaaf nama tokkotu dhiyoo kana gara Adaamaa dhufee nama tokkotti si geessaa naan jedhe. Bishurii kan jedhamu hin beektaa? Bishuriitti si geessaa naan jedhe. Maaliifiin jedheen bishuriin namoota kuma tokko ijoollee ala godhachuudhaaf ala hafuuraasaa warra ta'an ilmaan hafuuraasaa warra ta'an godhachuudhaaf nama kuma tokkoof invaayitii gochaa jira. Gaafa dhattu mallatteessitaafi ani mucaa keetitti mallatteessitaafi baajjenni isaa xiyyaarri isaa kan keeti hin deemtu jedhe na gaafate lakki hin deemu ani abbaan hafuuraa koo macaafa qulqulluudha Yesuus Kiristoosiidha deemuu hin danda'u achi kun matumaa dhugaarraa isa dhugaarraa baay'ee fagoo ta'e jedhu sagalee waaqayyoo wajjin dogoggora guddaa isa deemuudha. Kanaafiyyuu namni tokko as taa'ee nama hin agarre tokko biyya Naajeeriyaatti as taa'ee Jibuutiitti nama hin beekne tokko televizyiiniidhaan nama nan barsiifne nama nan gorsine nama nan kadhanne nama nan dheekkamne nama karaa natti agarsiifne tokko as taa'ee biyya biraatti abbaa hafuuraa qotachuun kun intina ajandaa biraa keessa nama galcha kun hafuura biraadha jechuudha. Kanaafiyyuu abbaan hafuuraa keenya sagalee waaqayyooti abbaan hafuuraa keenya gooftaa Yesuus Kiristoos isaan ala kan dhufu kamiyyuu diina sagalee waaqayyooti jechuudha. Haa ta'u egaa akka raajii saamiin jedhee abbaan hafuuraa koo macaafa qulqulluudha kan koo sagalee waaqayyooti jedhee garuu immoo fakkeenyaaf amma ati waldaa hundeessitee tajaajilaa jirta. Tajaajiltoonni si wajjin tajaajilan jiru. Namoonni si biratti gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu isaaniitti fudhatan si biratti tajaajila jalqaban karaa keerra bu'uu barbaadan yookaan immoo tajaajila kee itti bobsiisuu barbaadanii si biratti hafuuruma waaqayyoo waan jedhamu dhaga'anii siin hordofu. Akkaataa itti karaatti agarsiifte itti dheekkamte gorsite irra adeemu akka kanaa jechuudha. Saamiin amma ani hin qabu yoo ta'e namoota fagootti immoo namootaaf bitamanii sirrii miti jechuun kee wanta tokko. Kanaafan adda baasee si gaafanne. Inni kan biraan saamiin yeroo ati marsaalee hawaasaa keessumaa feesbuukii irratti dheengadda kanas haasaa goote Asaffaa Malkaafaa Abdii Fiixee Abdusalaam fa'aa yeroo isaan haasa'an sana akka carraa galtee turte. Yeroo ati galtu koomantiin baay'ee baay'ate. Siigalee jedhamti. Waa'ee koomantii sanaatti nan deebi'a. Waa'ee koomantii sanaatti nan deebi'a. Garuu wanta ati kaafte keessaa tokko namoonni gaaffii nama kaasetti si deebisuuf xuuxaa, ejjaa, hataa, qaamaa keessa ba'anii immoo shiishaa fa'aa xuuxaa tajaajilu jetti. Mee waan sana miixannoo isheerraa dubbadhu. Kun isiniif reefuu haaraa ta'uu danda'a. Maaliif waldaan kiristaanaa rafaa jirti hin dammaqne. Namni tokko geggeessaa qabaachuu danda'u ture jira. Geggeessaa yeroo isin jedhu namoonni hedduun amma geggeessaa hin qaban karaa maratti dhalatanii. Isaan majarra abbaa hafuuraa jedhan. Geggeessaa yeroo isin jedhu tokko nama isaan to'atu, nama isaan bitu. Nama karaatti agarsiisu. Fakkeenyaaf namoonni hedduun karaa natti agarsiisaniiru. Namoonni hedduun na gorsaniiru. Isaan kanaan geggeessitoota koo hin jedhan malee abbaa hafuuraa koo hin jedhan. Geggeessitoota koo warra na qajeelchee koo hin jedheen isaan waama malee abbaa hafuuraa koo hin jedhan. Abbaan hafuuraa koo tokkoof tokko sagalee waaqayyooti. Inni maaliif amma biyya kana keessatti wanti baay'een wal bukeessee achi bukeessee as bukeesseera. Kana namni gara sagalee waaqayyootti yoo deebi'a malee namni karaa ittiin waan adda baafatu hin qabu. Fakkeenyaaf amma caatii qaamaa tajaajiluun nama noormaalii ta'eera. Shishaa xuuxaa tajaajiluun nama noormaalii ta'eera.
sigaaraa xuuxaa tajaajilu nama biyya kana keessatti noormaalii ta'eera. Kana kan fide immoo wal to'achuu, wal barbaaduu. Fakkeenyaaf amma faarfataan tokko bakkee marra oola. Karaa barbaade faarfannaa baasa. Karaa barbaade CD eebbifata. Karaa barbaade mantinaa baasa. Namni isa to'atu hin jiru. Waldaan isa to'atu hin jirtu. Kun hundumtuu biyya kana keessatti rakkoo hamaa fide jechuudha. Akkamittiin meeshaa miila ija jabina akkamittiin namni tokko dhugaa oolee qama'aa oolee sitaa mul'atu shiishaa xuuxaa oolee dhufee saba waaqayyoon tajaajila jedhee dhaabata. Saba sana gowwoomsuu danda'a. Tajaajiltoota gaggeessitoota achi jiran sana gowwoomsuu danda'a. Akkamitti ija jabina akkamittiin hafuura waaqayyoo dura dhufee dhaabbatame akkamitti adda nageenye nuun. Ija jabina sana kan kennuuf abbaa intinaa isaati kaa gaggeessaa isaati kaa. Namichi hafuura hamaatiin gaggeeffama yoo ta'e wanna kamiyyuu gochuu danda'a hafuura hamaatiin gaggeeffamu yoo ta'e. Fakkeenyaaf amma namni hundumtuu jaamaadha yoo taane namni tokko dhufee as lixe maaliin agarra. Waan ittiin adda baafannu qabnu hunduu jaamaadha kaa. Paastoriin jaamaa ta'e, wangeelaawwiin jaamaa ta'e nama adda baafatu hin jiru. Jaamaadha. Jaamota gidduutti ikkoo waan barbaade ta'a. Haa ta'u baay'ee gaarii. Egaa amma namoota kanaaf beekta taanaan arraajii dhugaadha jetta taanaan sii galeeramti. Abaluu waldaan akkasii abaluurraa of eeggadhaa. Abaluu nana deebi'i jechuudhaaf maaliif yaadda? Ilaa si'a baay'een namoota akkasii qaamaan an gorsa. Nama tokko waldaa kootti waame faarfataadha. Faarfataa beekamaadha. Waldaa kootti waame. Gaafa waldaa kootti waamu isuma sireessitti hima ana mala koo keessatti soban jaalladhu. Sin lola taanaan ammoo si lolee sokka. Sin jaalladha taanaanis kanuma. Takkaa nama maqaa namaan balleessuan. Sobaanis nama irratti hin duuluan. Maaliifi bor abbaan na gaafatu jira waan ta'eef. Nama gabbaruudhaaf jedhee moo meeqanaa sa'oon. Faarfataa tokko waldaa keenyatti waamne faarfataa sana misaamatti bade misaa nyaate. Kiiwwadhe lafa inni dhaqee dhabe. Nan barbaadaa, olan barbaadaa. Makiinaa qabadhee olii gadi fiiga. Eessa jirta? Iddoo akkasiin jira. Gaafa naquu namni mana eega ba'uu didee noon eessa iddoo akkasiin keessa jira. Cufadhee karaan lixa keessa lixa gaafa naquu maal hojjetta siin jedheen. Maal abbee mataan dhukkubee maagiriinii qabaanii naan jedheen. Maal inni maagiriiniin? Mataa socho'uu hin danda'u. Maal hojjetta reesi? Saabuun dhufee naan jedheen. Maal saabda? Shiishaa saabuun dhufee kan naan jedheen. Saabee malee danda'een tajaajilu annaan jedhee. Nan diilallaa'ee harki kiyya na oollate dhugaa Yesuusin sitti himaam. Kottu makiinaa galin jedhee dhaqee kilaasiin galchee obsi gaamman jedheen. Hin dhufin hin jedheen. Wallollee adda baanee gidduutti sagantaa kukutee bahee sokkee. Dhaggeeffadhu hamma kanaa keessa jirti waldaan kiristiyaanaa. Haa ta'u egaa amma namoota kana keessa jiran namoota tokko lama siin jechuu hin danda'u namoonni kana keessa jiran namoota tokko lama jechuu hin danda'u niko namoota tokko lama namoota danuu faarfannaa hedduun fa'aa mana caatiitti barreeffama faarfannaa mana caatiitti ba'eefaa jira ilaa kana mana caatiitti tuuqaamanii faarfannaa barreessan faarfannaa mana caatiitti barreeffame tuuqaamanii. Tole erga akkas ta'e faarfannaaf sirbii maal isaa adda ba'e? Garaagarummaa tokko iyyuu hin qabu faarfannaa namaa fi sirbii amma maal garaagarummaa qaba? Egaa Saamil amma dubbii jabaa haasaa jira. Faarfannaa mana fannoo faarfannaa mana farsoo jedhama ko. Ela dubbii jabaa haasaa jira. Akka amma qoosnee jecha ammati jette kana jennee bira dabarru. Sirriitti kaa. Hafuurri waaqayyoo hafuura waaqayyoo. Dhugaadha. Faarfannaan faarfannaa. Yes. Waa'ee waaqayyoo waa'een Yesuus Kiristoos gatii itti baafamee dhufe sababa ta'eef abbootatu gatii itti baasee dhiigee reebamanii itti hidhamanii wangeelaa asiin gahan gatii ta'eef bara keenya gahee kufuun qabu. Kanaaf anarraa achi as baasee ani fuuldura kanatti saba kana duratti saamiin namooti raajii sobduudha moo raajii dhugaadha yeroo jedhanii na gaafatanii si gaafadhe. Si galeeramti kabaja kee wallaalee miti itti fadhee miti garuu namootaaf adda ba'uu qabaatu. Namoota akka kana godhan tajaajila keessaa baasuu hin qabnu. Tajaajila dhugaatti nuun hin tajaajila warra hidhan sanaaf iddoo laachuu hin qabnu. Waldaan har'a namoota kanaaf iddoo laattee waltajjii laattee tajaajilchiistu waldaa akkamiiti isheen? Raajota akkamiiti isaan? Lallabdoota akkamitti isaan kan isaanii wajjin dhaabatan akkuma sila jette saba sana hundumaatu jaamaadha. Kan waltajjiirra sana jirra jiru hundumtuu jaamaadha. Moo akkamittiin namoonni kun amma kana jajabaatanii deemu? Kanaafi erga waaqayyoon adibeera ani waamichan qaba ani ayyaana waaqayyootu narra jiratte namoota kana immoo beektatee waamicha tokko sii godhama. Hojii tokko sii laata. Namoota kanatti gorsuu akka isaan deebi'aniif waaqayyo isaaniif araara akka qabutti himu. Waldootaan immoo of eeggadhaa jechuu. Kanaan achime
waggoota 10 booddeen si gaafadhan. Waggoota 10 booddee fakkeenyaaf amma waldaatti hundeessite sabati tajaajiltu maal ta'a jettee yaaddare? Akka kanatti itti fufna. Amma nama tokko kaatee miidiyaa irratti ebaloo akkas jette namoonni hedduun irra giruuppii qabu, gartuu qabu. Naannoodhaan wal ijaaranii, akkabaabiidhaan wal ijaaranii giruuppii qabu. Giruuppiidhaan socho'u. Ebaluu nama naannoo isaatii malee waamu, ebaluu nama naannoo isaatii nama tokko ebaluu akkasii jettee yoo maqaa isaa dhoofte harrakkoo dhugaan jiru kamee dheenu batu sitti duuluu malee. Feesbuukiidhaan si arrabsuu malee. Gaafa waa tokko dubbatu feesbuukiidhaan ikkoo sitti duuluu malee dhugaan jiru maal jedhee dhaabatee of ilaalee dubbatu. Kanaafiyyuu amma dhugaan guyyaa ishee geessee ulfooftee dhalattutti nuun garuu maal gochuu danda'utu nurra jira. Fakkeenyaaf ammani akka kootti jechuudha akka kootti. Namoota hedduu gorsee nan qaba. Namoota hedduu gorsee jechuudha. Ammas carraa kanatti fayyadamiti akka nama waaqayyo tokkotti kaameeraa kanarratti gorsi itti dheekkami ayyaana waaqayyo irra kaa'anii immoo dhaamsa gabaabduu isheedhaaniif gara waan biraatti dabarra. Namoonni hedduun guyyaan waan hin dabarre fakkaata. Guyyaan hin darba. Haalli irraa kun guyyaan irraa kun hin darba. Garuu yeroo waaqayyo nuu kennetu jira. Yeroo waaqayyo nuu kennetti fayyadamne gara gooftaatti deebi'utu nurra jira. Yesuus hin dhufa. Yesuus hin dhufa. Haala ammaa kee ba'utu nurra jira. Waldaa kiristiyaanaa waamicha nurraa qabdu. Waamicha waaqayyo nurraa qabuuf iddoo laanne waldaa kiristiyaanaa hin tajaajilu yoo ta'e guyyaa tokko gatii guddaa kaffalatu nurra jira. Tajaajiltoonni keessumaa faarfattoonni shiishaa malee hin tajaajille. Keessumaa faarfattoonni caatii malee dandeessanii socho'uu hin dandeenye. Sigaaraa malee dandeessanii socho'uu hin dandeenye. Dhiisaa. Guyyaan waaqayyoon dhufa dhiisaa. Dhiisuu yoo dadhabdan namoota kadhatanitti dhiyaadhaati kadhadhaa. Kadhachiifadhaa. Waaqayyoo hidhaa kana keessaa hin baasa. Guyyaan waaqayyoon dhufa. Gara waaqayyootti adeeminu. Haa ta'u baay'ee ulfaadhu. Egaa waan baay'ee yoo kaasne keessa ooluu ta'a jedhanii waamicha goonee fi namoonni tajaajila isaaniif laattan tajaajiltoota garaagaraa affeertan waltajjii garaagaraa laattaniifis qoradhaa waldaan keessaa tajaajilli keessaa akkamitti jirta maalitti jirta jedhaati isa gadhiisii bakkeerra jiru affeeruu irra isa iddoo qabu waamicha qabu waamtanii akka tajaajiltan adaraa. Asumaan waan tokko dubbachuu barbaada. Waldaan kiristiyaanaa gaafa nama waamtanii faarfataa moqiin godhaa jettanii gaafatina. Tajaajila yookiin raajii tokko gaafa waamtanii raajiin kun birriin funaanaa moqiin godhaa jettanii funaa mok gochuusaa dura dudduuba isaa qoradhaa. Maaliin mok godha namichi kun? Tajaajilaan raajii kun maaliin raaja? Faarfataan mok godhu kun maaliin dhufee mok godha? Isan inni madarakii irraa burraaqu duwwaan ilaalina maal godhee dhufee burraaqaa jireedhaati adda baafadhaa. Warra sagalee waaqayyoo naamusaan isinitti himan jibbitanii warra sagalee waaqayyoo suuta isinitti haasa'an. Amma faarfataan suuta faarfataan jedhamu. Fakkeenyaaf walzii kan faarfatu hirriba namatti buusa jedhu. Isa moggodhu barbaadu. Inni moggodhu garuu waan moggodhee dhufe qaba. Moggodhee dhufee sama asii moggodha. Kun immoo jireenya hin ta'u. Waldaan kiristaanaa ofitti deebi'utu jira. Shaaloom. Egaa waan baay'eetu jira. Waan baay'ee kaasuu dandeenya garuu akka ammaatti yoo bira dabarre gaariidha. Komantii silaatti deebi'u isaani. Yerooti galtee haasoftu. Keessumaa namoonni tokko waan baay'ee jedhani atis argiteetta jedheeta yaada warra barreesse keessaa tokko baay'ee makanna dhibe peejii ta'ee ture peejiin jedhamu eenyu akka ta'e hin beeku dhugaadha garuu hin barreessanii bakka ammas saamiin ba'uu qaba asaffa saamii baasii maa inni isaanii wajjii waan ati qabdu. Inqoos immoo ogumas hin jaallatan immoo itti dhufeenya addaa qabdamu kanaan duras waa'ee kee maxxansaniiru kanaaf jedhitan. Gaafa galle intina saffaan faa intina dhiyeessan sana sha'uu dhiyeessan sana dhimmichi dhimma nama dhuunfaa ture dhimma Jooshuwaa ture. Dhimmi Jooshuwaa already namichi du'eera. Ekeraa ta'eera. Waa'een isaayyuu koo darbeera paas ta'eera nuyi ilaallatu garuu jarri ajandaa Jooshuwaa fidee dhufan suni maaloodhaa itti ilaaltu dhimma sana irratti kanani
galee haasa'e isa booda ta'ee tureen immoo galee baasaa jedhee ta'ee tureen yaanaan baay'eedha kan inni nama maxxanse. Waan dhugaa irratti kan nama maxxanse qaba. Badii koo irratti jechuudha. Badii koo irratti. Badii balleessee waan sirriitti nama maxxanse qaba. Garuu waan sobaa uumees waan narratti laxxafe qaba. Waan sobaa uumee idiitii godhanii dhugaatii idiitii godhee beddellee idiitii godhee na dura kaa'ee. Suurri sun jira dhuguma. Suurri jira malee na dura kaa'ee. Garuu biiraan sun taa'ee qofaa kee miti namoota wajjin utuu bilbila fayyadamtu. Waan si ajaa'ibu sagantaa seermonii wayii ture. Seermonii wayii ture sun mana namaa. Manni sun mana kiristaanaati. Namatu giroosiree wayii banate. Achi deemne mana sanatti kaasanii idiitii godhanii itti kennan. Ani ka'uun barbaada yoo ta'e saaxinii beddellee mataatti baadhee kennaaf jiraaf ikkoo. Yookiin immoo beddellee mana kee makiina mana geetaa misi dhugaadha. Beddellee mana kee faabrikaa fuuldura kaabadhee kennaaf jiraaf. Hin barbaachisa yoo ta'e jechuudha. An biyya lafaa kana irratti ikkoo Yesuus Waaqayyo duwwaan sodaadha. Nama takkaa sodaadhee hin beeku akkoo. Namni ollan buusuus ganna buusuus hin danda'u akkoo. Kobii Waaqayyo na kaayittuu jira waan ta'eef. Yeroo baay'ee wal salphisuudhaan, wal saaxiluudhaan, karaa walitti cufuudhaan, wanti dhufu hin jiru. Jaalalaan walitti himu. Fakkeenyaaf amma nama akka keetti na waame saamiin kun maaloodha kun naan jedhe takkaan jiru naan. Na sodaatu. Fagumatti qe'ee bakka akka waan booksii kee buusu yookiin immoo shuguxii dhadhee taa'utti. Na sodaatu. Garaa akkasii kunoo isaa ifattaa isaa irraa. Namni dhugaa qabu akkoo ati maaloodha kuni maaloodha. Nama jechuun nama akka keetiiti. Nama sirriitti taa'ee dhugaa jiru nama gaafatu. Malee waan biyya lafaarra hin jirre fuute poostii goote as dhoofte achi dhoofte nama nama maxxansa ta'ee tureetiin salphate tokko nagartu ko nama maxxansa ta'ee tureetiin guddates hin jiru xinnates hin jiru wal salphisuudha malee wal qaanessuudha malee. Garuu gaa as biratti wanta nuun biran dabarree dogoggorati dogoggorte isaan sitti manii ati beektus jira. Sirriitti hin beeka malee. Dogoggora sun sirriitti hin beeka. Garuu dogoggora sanatu sirriitti karaa ifanaa ta'uuf akka keenyaatti malee ta'e dogoggora sanatti lama afaan deebi'uun. Ilma namaati waan ta'eef nan dogoggora. Fidichiirsi. Bishaan itti guutuuf jira. Namni Yesuus Kiristoos malee kan dogoggora hin jiru. Hunduu dogoggoraadha. Si galamti? Hundumtuu dogoggoraadha. Hundumtuu yakkanii jedhama. Ayyaanni Waaqayyootti irra ta'eedha. Kanaaf obboleessa kee si yakkee jaalalaan itti dhiyaattee wanna irratti jibbitu sanatti himtaa inni sifta. Namoota hedduu waan baay'ee dhiisisaan akkoo akka ta'e ilaaltu kana miti. Kanaafan iyyuu sila carraasee kennee jaalalaan yeroo walitti dubbannu jaalalaan yeroo walii gorsinu namni kamiyyuu hin deebi'a. Warri ta'ee ture peejii immoo irra deddeebi'anii maxxansaniiru. Waa'ee kee akka tammatte immoo biiraa beddellee tuuti qabattee teessuuf akka isaaniis jette egaa. Fuuldura sanarra jira akka sanatti maxxansaniiru. Mee amma tarii waa'ee peejii ta'ee ture waan jettu yoo qabaatte carraasaan sii kenna. Waa'ee isaanii waan jettu qabda. Maaliif achi deddeebi'e taate? Eeshiim. Tarii waan jettu yoo qabaatte. Peejii ta'ee tureeni. Adeemsi isin karaan dura ittiin adeemtan kuni adeemsa Waaqayyo jaallatu miti. Waaqayyo obboleessa kee salphisii qullaa dhaabii mana isaa diigii tidaarii isaa diigii waan si ajaa'ibu namoonni hedduun peejii ta'e tureetiin tidaarii isaanii akka diigame beekta. Namoota hedduun beekan. Namoonni hedduun kan salphatan hin jiru. Garuu isaanitti gaarummaa fakkaachuu danda'a. Namoonni hedduun maqaa ta'e tureetiin illee namoonni reebaman jiru. Amma sanaatti namoonni ajjeefaman. Namoonni shugguxiinfaatti dhokee jiru. Maaliif ani xabaqaa Waaqayyoof godhee nama tokko galaafadha. Kanaafiyyuu wanna sobaa ragaa sobaa boloota keessan irratti funaantanii boloota keessan salphisuu dhiisaati. Waan dhugaa tokkoon gadi ba'aati. Gorsa sagalee Waaqayyoo wal gorsaati. Karaatti wal deebisaa malee wal salphisa. Nama salphisuudhaan lafa geenyu tokko iyyuu hin qabnu. Wal gorsuun wal deeggamuun malee. Innan daamaa egaa maaliifan gara isaaniitti si deebisee waa'ee koo miidhamaan eessuma kan baay'ee miidhame eessuma jettee argiteetta sababa ta'eefi waa'ee kee maxxansa. Waan ajaa'ibu garuu ta'ee tureeni dhiibbaa tokkittiin irratti finne naan beektamti
baay'ee karaa ta'ee ture nan beekameen. Thank you ta'ee ture. Thank you. Waan baay'ee naaf goote ta'ee ture. Dhuguma sitti nima. Karaa kee waan baay'ee naaf ta'e. Namoota baay'eef karaa kee waan baay'een ta'a. Garuu wantani isaaniin itti deeggaru tokkoon qaba. Amma beektaa akkanaan jenna. Si ana namni dheekkamamaa jira isaati. Dheekkamamaa jiru. Namni waldaa keessatti hin adabama. Dur ji'a 3 waggaa tokko taa'e hin jedhama miti. Amma namni adabamaa jira. Sun gaaffii kooti. Sii galeeramti. Akka sila jette dogoggora kee inni kaan sobadha inni kaan dhugaadha. Kan warra kaanis akkasuma. Kanaaf akkamittiin akka nama sana gorsan akkamittiin akka nama sana dheekkaman mala maluutu maxxansuu isaanii dura yeroo tokko dursanii isaanis kottu karaa keessaa jedhanii namoota waaman qabu. Sun hin jiraata dogoggoran hin qabu akkuma kana wanta toshanis hin qabu jedhan jira. Ilaa dogoggora kee an dhagee baree maal la fayyadamanaan. Waan ati gooteen ani fayyuu hin danda'u ko waan ati gooteen. For example amma paasterii tokkotu dubartii tokkotti ejjee. Paasteriin kun gaafa ejjuu waldaa magaalaa warra Habashaa kana. Hin ejjee haadha manaa namaati isheen isa booda waldaan hin barte. Waldaan gaafa bartu paasterii sana fuutee mishigii geeshite. Mishigii geeshanii ji'a tokko muluu qalbii isaanii diratee ega jedhee booda amantootatti bakka namichi kun biyya biraa turee dhufee jedhanii. Namichoo waaqayyo wajjin fixateera. Namichoo dhiifama argateera. Ani miidhama keeraa dogoggora keeraa maalan baradha. Waan baradhu tokko hin qabu. Baay'ee qajeelaa. Waan fixaa gara geeffa. Dogoggora keeraa waan baradhu qabu. Garuu namoonni adabamuu qabu. Eeyyeen cubbuu koo fi koomman gatii argadha miti ko. Gooftaa Yesuus Kiristoos ko bartootaan ko ingirdaadhaaf qamadii buqqifnaan dhiisaa jedheen ibiddatu dhufa jedheen. Utuu aramaa buqqiftanii qamadiis duukaa buqqistu jedheen. Ibiddiin dhufa waan ta'eef obsaa jedhee Yesuus. Kanaafiyyuu gorsuu amma ta'ee tureen namoota seeta baay'een gorsu. Baay'een jaaladha isa kana. Hin gorsu kottuu marfee sii laannaa jedhuun. Marfee sana laatanii hin beekan naa billee. Tinaa himime. Dursaa marfee naa kenna jechuudha. Maaloo marfee ennaa. Inni xuruudha marfee sun. Marfee sun xuruudha. Namnis dhaqee waan guballeessana soorii jedha. Garuu raagaa qabatamaa waan qabatamaan ta'in tokko fuutee gadi baatee bolleessa qe'amee sun nama diina walitti gochuudha. Fakkeenyaaf amma namoota hedduu tokko ta'ee turee ta'e biyya kana keessatti. Tokko dhiyoo kana ta'ee turee dha'ee naan jedhan. Haa ta'u dhimma isaanii keessaa hin baana. Maaliifi warra balaa sana keessa yookaan immoo peejii sana irratti maqaan isaanii dhaame keessaa tokko gatii taatee kan kana siin jedhee isaanii wajjin haasaati qabdu yookaan immoo simatamaa akkuma sila jettisiif qabaachuu dhiisuu danda'u akkas immoo sitti dhiyaatanii si gaafachuu dhiisuu danda'u kanaafis ta'uu danda'a fuulaa fuulatti walitti dhiyaatanii haasoftan hin beektanii fagoomattidha wanti baay'een kanaaf ta'uu danda'a. Mee waa'ee maatii kee nutti himi ijoollee meeqa qabdaa eessa jiraattaa? Waa'ee waldaa keessi immoo namoonni yoo baranii naannoo Adaamaa namoonni jiran dhufanii hirmaachuu danda'u. Ani ati manaa koo lalisee jedhamti. Lalisee irraan dhufaa jedhamti. Magaalaa Bishooftuu jiraannaa ijoollee dhiiraa 3 qaba. Mucaan koo hangafa Beekaanool Saamu'eel jedhama. Inni lammaffaa Antiikoo Saamu'eel jedhama. Inni sadaffaan Martusaan Saamu'eel jedhama. Sadan isaanii ijoollee dhiiraati. Ati manaa koo Finfinnee kana hojjettu mootummaati. Bishooftuu jiraadha manaan jechuudha. Manaan Bishooftuu jiraadha. Magaalaa Adaamaa immoo cheerchii achiin tajaajila jechuudha. Okay, deddeebitee man tajaajila. Deddeebi'ee man tajaajila jechuudha. Okay, namoonni yoo dhufuu barbaadan egaa teessoonni sila jettiin jedheen deemtanii. Waaqoo guutuu Addabaabaayii yoo jettee Adaamaa cheerchiin keenya Addabaabaayii sanarra jira jechuudha. Achuma jira. Sagantaan keessa yoom miidhame? Sagantaan keenya gaafa roobii Faawus Piroograamii sagantaa guddaatu jira sagantaa fayyinaa gaafa roobii akkasuma immoo sanbata guddaa guyyaa guutuu sagantaa bal'aatu jira jechuudha. Haa ta'u baay'ee gaariidha. Egaa waltajjii kanarra namoota fidee wantoota isaan gaafachuu barbaadu yeroo hundumaa yookaan immoo carraan kennuuf jira. Saamiin teessee yeroo yaaddu bara hamma kana keessatti akka nama mana Waaqayyoo keessa jirutti maqaa Waaqayyoo wajjin beekamta ammati tajaajilaa wajjin beekamta malee utuu buna nagadduun beekamtu utuu nama poolisii taatee nama reebdu waan biraatiin hin beekamtu. Bara kana keessatti waan baay'ee togootu utuun kanan goone ta'e kun dogoggora kooti. Utuun immoo kana godheera ta'e jettee waan gaabbitu gaabbiin kee maalime? Utuu dandeessee irra deebitee gaabbiin kee kana sirreessa utuun kanan goone ta'e wanta jettu. Dhalli namaa hin gaabba. Namni hin gaabbine nama maraataa duwwaadha.
waan baay'eetti gaabba. Ispeeshaalii bara tajaajila koo keessatti wantoota immoshiniidhaan godhe jira, wantoota waaqayyo irraa dhaga'ee godhe jira. Lammata immoo wantoota hubannaa malee godhe jira. Barnoota malee waan godhe jira. Inni kun hundumtuu guyyaa har'aatti dhufanii dhiibbaa fidan jechuudha. For example, biyya kana keessatti jechuudha. Zayitii gurguruun hin jalqabamne jalqabe. Zayitii gurguruu. Zayitii gurguruu haa jedhe jechuudha. Haa jedhe biyya kana keessatti. Hin beekamu iyyuu waa'ee zayitiin. Keessa bal'inaa duwwaatu ittiin namootaaf kadhata. Garuu yeroo sana ofii qoteef miti. Waldootii kiristaanaa waamaniifanii akka wantinaatti kennaaf jechuudha. Gurguraaf. Isarraan jalqabeetii waldootiin ministirii tokko gurguruu kan jalqaban jechuudha. Inni kun dogoggora cimaa ani biyya kana biyya lafaa kana keessatti hojjedheedha. Sigala garuu gaafa dogoggora kee deebitee hubattu immoo waaqayyo immoo dogoggora kee sana dileetii godha. Wantoonni akkasii tajaajila koo keessatti dogoggora gurguddaa uuman hin jiru. Inni kun gara si gaabbisiisaa gaafa gaabbitu immoo waaqayyoon dhiifama gaafatta waaqayyo immoo waaqa dhiifamaati. Sana afaan gaabbitaa. Akkuma kana immoo tajaajila kee keessatti akkuma jettee wantooti baay'een hin jiraatu. Egaa sagantaa keenya gara xumuruuttan fida. Gara xumuruuttan fida. Namootaaf yeroo tokko dhiifama jechuun waama salphaa fakkaata. Waama salphaa fakkaata. Akkuma salphaatti dhiifamettee yeroo deemtu waama tokko hin miti. Fuula waaqayyootii fi namoota sagantaa kana dhaggeeffatan duratti si gaafadha. Waan itti dhiifama gaafattu, qaama dhiifama gaafattu, ani dogoggoreera. Isa kana godhee dogoggoreera. Dhiifama naa godhaa. Namoonni kanaan namiitanis isinii dhiiseera waan jettu qabda. Jechuun hin beeknu carraan akka kanaa namaaf hin laatamu. Caal jennee waan bira haasofne yoo deemne amma waldootii ta'uu danda'a, namoota miitii ta'uu danda'a. Akkuma kana immoo namoota dhuunfaa wajjin yeroo walitti dhuftan wantoota ta'an ta'uu danda'a. Waan itti dhiifama gaafattu qabda carraan sii kenna. Baay'ee malee biyya lafaa kana keessatti amma jirtutti amma sochootutti amma hojjettutti namatti buuta. Namatti gaafa buutu immoo isa kaan gaariidha jettee goota, isa kaan immoo ofii keedhaaf jettee goota, isa kaan immoo waaqayyoodhaaf jettee goota. Hammeenyi kana hundumaa jechuudha. Namni immoo akkaataa garaa garaatti si hubata. Ani amma namoota hedduu wajjin namoonni baay'een wajjin wal hubachuu dadhabuudhaan kaanee namoota hedduu wajjin wal arrabsina bilbilumaan iyyuu jechuudha. Namoota hedduu wajjin walitti buuna, wal lollaa, wal arrabsina. Dhoksaatti iyyuu jechuudha. Kanuma qaamaan illee walitti baanee wal lolli jira. Namoonni kun garuu wal hubachuu dhabuudhaan daandiin kun sirriidha, daandiin kun sirrii miti jechuudhaan wal hubachuu dhabuudhaan kan walitti buunee wal lollu jechuudha. Namoonni kun hundumtuu jechuudha. Namoota isin lolee, namoota isin arrabsee, namoota isin yaadan na dhabdan hundumtuu dhiifama akka naa gootan isin gaafadhaa. Baay'ee ulfaadhu sagantaa koo gara xumuraattan fida siin jedheera. Mee dhumarratti carraa kana sii mijeessaa namoota gooftaan beekneef waamicha gochuu dandeessaa, ergaa kan biraa dabarfachuu dandeessaa. Dhumarratti carraa sii kenna. Wanta dubbachuu barbaaddu yoo jiraatte yookaan immoo hin hafe waan jettu yoo jiraate achumaanis immoo Buddussee TV kana sabiskiraayibii godhaa, koomentii godhaa, mucaa kana jajjabeessaa jedhi. Waan ani dhaamsa guddaan dhaamu tokko waldaa kiristaanaa keessatti saamichi jiru, nagadi jiru, badiinsi jiru, cubbuun jiru kun hafuudhaaf baay'inaan tajaajilaan gara hojjechuutti, gara barachuutti, faarfataan gara hojjechuutti, gara barachuutti, tajaajila ofii biratti gara hojjechuutti, gara barachuutti namni nuti dhufu ture jira. Gaafa hojjettee of dandeessu balaan kun hedduun isaa qannasaa dhufa jechuudha. Amma tajaajilaa baay'een hojii waan hin qabneefi waldaa banuu hojiitti fudhateera. Si galamni waldaa banuun amma profeshinaalii hojii guddaa ta'eera biyya kanatti. Waamicha hin qabu waan ta'eef. Isa kana keessa immoo warra waamicha qaban waaqayyootu isaan waametu gidduutti miidhame. Kanaaf iyyuu hundumtuu hojjechuu. Amma akka ofii kootiitti hojii babal'aa jalqabeera. Waldaa kiristaanaa biratti tajaajilu ayyaana kootiin tajaajiluudhaan hojii albuudaa, hojii gurguddaa albuudaa eeyyama albuudaa baasee federaalaa jechuudha. Eeyyama albuudaa baasee hojii albuudaa bal'aa jalqabee jira jechuudha. Namni hundumtuu hojjechuu waan danda'een hojjetee waldaarraallee baajeenni qallasaa. Namoonni saamicharraa walaba ba'u. Namni illee sammuu bal'aadhaatiin waldaa dhufa. Ammoo cannaqamaa dhufa waldaa namni waldaa hin qabne maal cannaqamaa dhufa. Amma
namicha tokkotu ጓደኛ ሳጅን deemu waldaa ministirii tokko lixuu dhufan waldaa ministirii tokko lixuu dhufanii balbalarra gahanii wal karakaranii hillinaa ishi inni tokko birrii baata 10,000 baata inni tokko birrii baadhee balama baata dhaqeen birrii mana kaadhee dhufaa jedhee birrii kana fuudhee as lixee naan fuudheen boo'e. Akkaataa sanitti harkaa fuudhan hin beekamu waan ta'eef dhaqeen birrii kana kaadhee dhufaa jedhee. Lakkii humnumaan guutatee fuudhee argashi. Gaafa kana gidduutti cuunfamee beeka. Gaafa waldaadhamu hin jiru harka. Hin jiru. Wayyoo jedhe. Tuusi dhagee ta'e birrii kana kaadhee dhufe ta'e. Gaafa hojjettu waldaan kiristaanaa baajata guddaa argatti. Waldaamti mataa ishee illee balbala hojii garaagaraa banachuu ture jira. Teessee mabaadhaa fi hornafaa duwwaa eeguun irra hin jiru. Gara hojiitti galuu ture jira waldaan. Lammata waldaan kiristaanaa lubbuu haaraa irratti namoota badan irratti xiyyeeffachuu ture jira. Lubbuu haaraa barbaachuu gooftaa Yesuus Kiristoos dhaqaa gara biyya lafaa jedhe waan ta'eef waldaan kiristaanaa mishiinarii erguu ture jira. Mishiinarii irratti hojjechuu ture jira. Kaayyoon waldaa kiristaanaa inni guddaan mishiiniidha waan ta'eef. Namoota waldaa keessaa badan iyyaa barbaadu barbaadu. Buddusee TV subscribe godhaa. Like share godhaa gooftaan isin haa eebbisu miidiyaa kana jajjabeessaa miidiyaan kun miidiyaa keenya ganaa miidiyaa kana irratti waan bal'aa hojjennaa wal jabeessinaa furmaata waldaa kiristaanaa furmaata tajaajilaaf inna waan ta'eef Buddusee TV kana kottaatii yaada keessan budduksaa addunyaadhaaf hiraan isinii jedhaa. Galatoomisan. Bakka buddusine irra. Baay'ee waa buddusine waan baay'eetu jira waan baay'ee keessaa buddusine dhufuu keetiif yeroo nu laachuu keetiif baay'ee ulfaadhu baay'een si galateeffadha. Waaqayyo si haa eebbisu. Egaa gara fuulduraatti lakkii gaaffeetti saamii gaafattu hafeera weedhan garuu si waama. Sirriitti malee. Hundaa'uun ammaaf kana booda gaaffii kana sirraa qaba warra jedhaniif qobaatti sifa barreessan. Naafa barreessan. Tolee gaaffii qabna yoo ta'e barreessa ani immoo saamii nan gaafadha deebisuudhaaf inni qopheedha. Baay'ee ulfaadhu galatoomi. Baay'een si galateeffadha saamii. Naa jiraadhu. Waaqayyo si haa kabaju. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya Raajii Saamu'eel Abrahaamii wajjin haasaan hungoone kana fakkaata ture. Raajii Saamu'eel eenyudha maalidha inni jettanii fagootti yookaan immoo dhiyeenyatti namoonni gaaffii garaagaraa kaastanii deebii wayii argattaniitu jedhee yaada. Akkuma kana immoo akka amma dura jedhee tariyyoo gaaffii yoo qabaattan ammas nu barreessuu dandeessu Buddusee TV subscribe godhaa yaada keessan achirra kaa'uu dandeessu deebinee hin gaafanna. Gaaffiin dhiyaate kamiyyuu deebisuudhaaf baay'ee qopheedha jedheera. Qophii kana akkasiin biraan geenyuu fi Red Media and Production sagalee bareedaa fakkii bareedaa kana isin biraan ga'aniiru. Isaaniin immoo production garaagaraatiif hojii garaagaraatiif yoo barbaaddan lakkoofsi bilbila isaanii addanarra jira asirratti bilbiluu fi dandeessu. Akkuma kana leensii cuukkoo dhandhama bareedaa tokko dhiyeessitee sagantaa kana ispoonsara nuuf gooteetti cuukkoo yoo barbaaddan lakkoofsa bilbilaa addanarratti argamu irratti bilbiluu dandeessu. 9664 immoo okay jechuudhaan achirratti ergitanii odeeffannoo teekinooloojii faashiniiwwan garaagaraa argachuu dandeessu. Qophii kana fakkaatu qopheessee karaa Buddusee TV kan isiniif dhiyeessee an gammachiisu mataa Booranaan ture. Torbee dhuftu yookaan yeroo kan biraa keessummaa kan biraa wajjin hanga deebinee wal agarrutti nagaa waaqayyootiin jiraadha.